Nagaa qabdaanti. Nagamu kala tarafi. Akkami warri nagaa qaban. Naguma. Baadiyyaa maal fakkaata? Duudha homaan jettu. Ah. Bareeda. Dhoqqee fi roobatu baay'ata malee waan biraa naguma qaba. Amma midhaan guddataa jira jechuudha. Midhaan guddatee midhaan illee saani keenya sun illee muudhale. Akkasitti jirra. Lafa san illee gurguranne margaa fecha gurguranne lafa san illee. Marga gurgurtan moo lafa gurgurtan? Lafan gurgurre marga gurgurre. Bareeda akka isaan akkamii aannan maalum fidirree akka isaan dhala. Anaafirree maal dhadhaanaaf fidi? Ani ammoo as bulalle jedheen dhufne beektanii akkuma tasaa makii konkolaataa dhabee jennaan as nama bira dhufe konkolaataa dhabee jennaan malee isin bira buluudhaaf hin karoorfanne guyyaa biraa ammoo isinii bitee yoo rabbi jedhe. Akka waan nu bira dhufte malee nu bira buluuf hin dhufne jechuudha. Akkumatti nu darbuuf deemtayyuu silaa odoo sitti galgalaa baate. Laa sanii fi miti lakka sanii fi miti dhugaa. Akkami fi baadiyyaan maal fakkaatu? Baadiyyaa yaadeen jiraayyuu deemeen beeku sammuu. Baadiyyaan bareeddu dhugaa oolu baay'ee. Isin kana jannata akkanaa keessa jiraataa baadiyyaa maal yaadda? Maali yaadni qilleensi barbaadamsantu wayyaa marga keessa tattaphattee akka yeroo ijoollummaa san yaadachuuf akkamii fi roobni barana tole jedhan. Roobni yeroo duraa sirriitti bar roobaa dhufe jiddumaanii dhaabate warri ollaa kennaa ammoo roobni illee yoo dhaabatu jawaari jedhaa jiran. Jawaartu harka keessaa qabeedhaan jechuudha. Jedhan amma dheengadda ammoo aduu baay'ee baay'atte jawaartu baay'ise jedhan warra ollaa kennaas. Akkas jaanan ka ammas awwaannisa warra ollaati irratti bu'ee kana jawaartu harka keessaa qaba kan jenne malee. Wanni inni harka keessaa hin qabne hin jiru bara. Waa hunda keessa waa hunda xayyaara baraduus harkaa qaba. Kala waan lafarra konkolaataa lafarra deemu horii yoo dhoqqee keessatti kufu yoo dhoqqee keessaa bahu yoo waa nyaatan uffanni kan keellee yoo xuraa'e yoo qulqulleeffattellee waa hunda akkasitti yoo fooqiin guddaan ijaarame isa keessa jira jedhu warri ollaa kennaa yoo xiqqaan ijaarame yoo waa badani osoo atamma dhukkubsattee duute harka isaattu keessa jira. Warri ollaa kennaa wanni inni jedhaan jira hin beeku. Inni kaaga dhaladhee agana ga'e uummata falfalaa akkanaan beekne. Dhugumaa isa keessa laata isintu magaalaa dhiyaata. Waa hunda keessaa isa keessa. Akkin jedhe mucaan tokko ka warra ollaa kennati beektaa? Guyyaa wayii telefoona namaa bilbilaanaaf innis waliin dubbifnu akkanuma namoggaa baheetiin maal jedhe beektaa telefoona dha'eetiin silkii maal jedha kun irratti bilbiluu dinnanka gurratti qabateetiin yeroodhaaf argachuu hin dandeettu akka waan jedheeni silkii keessa. Achi ilaale kan ammaa harka jawaartu keessa jiraa jedhe. Warri ollaa kun yeroo makamuyyuu yoo abadan jawaartu harka keessaa qaba jedhu kana boota hunda jira jechuudha. Ani amma naagaluu didee baramma naagaluu didee waa hunda siin jedhee baramma anamma osoo karaa kana osoo deemu gufadhee osoo kufee harka isaattu keessa jira. Warri ollaa kenna warri kenna garuu kanan jedhu warri kenna guutuun takka waan ni beeku warri kenna abbaan kiyyas haati kiyyas abbeeraan kiyya eessummaan kiyya gosti kiyya aana kenna guutuun kanan jiru warri ollaa kennaa garuu. Egaa keenya warri bara yoo waa bu'an ka qadara yookiin rabbumarraa dhufe jedhanii isaan immaa waan budaa qabaniif inni immoo dawaa qoricha budaa waan ta'eef kanaaf isa jibbani siif galee miti. Waa hunda akkasuma jedhanii isin garuu akka ollaa keessaa saniin jedhinaa tole. Saniin maan jedhu ka warri keenya awwalarraa nu barsiisanii miti. Tole. Mee mana fincaanii qabdanii? Akkatti mana fincaanii asumaan seenee. Tole. Hojii akkin jedhe akkami keessummallee osoo nu yaadin nutti dhufeeti. Dhugumatti. Akkami wanni nyaataa mana jira? Waan nyaataan irree odoo nuti yaadin dhufeeti keessumaan xiqqoon hin jirti nu gaa oolumaa nyaannaan jiru. Xiqqoon sun ka ani har'a baay'ee beela'ee jiraati. Xiqqoon sun nun geettu amma haa inni dhufuuti maal goona beektaa yoggaa inni dhufee jedhe ka'iitii rafii amma inni rafnaa jennaan achi booda deebitee haftee fi bootaa ciinisaa tolchitee fi xiqqishoo rafnee jechuudha. Xiqqishoo rafnee booddee haa inni rafu eenyee kaanee nyaanna. Keessummaa qooqa bulchinee tofii nyaanna? Maaliif? Innuyyuu isin bira dhufne nuun jedhe san malee ka saani dhala aannan nuun finne siidhadhaan finne
akkasumatti akkuma harka qullaa nutti dhufe garaa qullaa arabu. Yaada akkanaa isaa fidde. Ani wanta akkanaa sirraan qeeban. Akkamitti akkana naan jette Oromoon gocha akkanaa hin beeku. Tan qabu oliin nyaatee dhugeeti. Wuchoo ofiisaatu qullaa bulee keessummaa isaa uffiseeti keessummaan tan rabbiiti. Akkamitti akkana jette. Oo baadiyyaa deemnee oo bishaan jetteen areera aannan si obaasanii sanuu itittuu dhadhaan akkasitti dammi akkasitti akkamitti safuu kee dagattee akkana jettaati. Atummaan nama akkamitti eessaa baratte waan akkanaa? Anis duraan nama akkasii ture. Amma garuu urga magaalaa tanatti gale. Waan akkanaa kana warruun ollaa keenyatti irraa bare. Walla ollaa keetti irraa balte? Eenyummaan Oromummaa yoomiyyuu hin jijjiiramu. Kana beekuu qabdaati. Maaliif akkana jette ollaan kee hangafee oo ammaa ta'an ati eenyummaa kee dagatta safuu kee dagatta akkamitti safuu Oromoo awwaalta? Dhageessa amma kan duraanii nama san dhiise dagadhisan amma waan an siin jedhe qofa godhe ka'iitii isaa atiitii nuti immoo booda irribaa kaanee nyaanna si galee. Ati dagatturre ani hin dagadhu waan jiru oolumaan nyaanna keessummaa keenya waliin keessummaan tan rabbiiti. Dhageessa ani ka'ii rafi jedhaani ati laala waan takka hin dubbatin siif galee us jedhiiti taa'e. Dhufe? Taa'e. Fozi keessumallee lafa fagoo sanirraa dhufaniiti ka'iiti boota ciisisaa sirreessime. Atillee ka'ii wajjin deeme. Tole lutti tunillee dhoqqeena qabdi handhiidhee jechuudha. Bishaan har'a hin jiru beekte bishaan dur inni dhufaa ture har'a akka carraa ta'eetiin bishaan warra ollaattu qabateechitti beeke gadi hin dhufne. Waan namticha waa qabatu saboo ta'e warra ollaati? Warra ollaattu qabate bishaan. Tole. Kanaafuu amma akka itti bootaa ciisisaatti agarri. Kot seni. Tole. Ino asumarra rafta. Mataan garaan moo garaan? Garuma feetetti godhachuu hin dandeessa. Tole galatu. Waan uffatu biddi libsi sii fida. Tole. Waan jiraanne haa jira kun qabu. Rakkoon qabu sii fida ciisi. Tole. Dhufna sii fide. Tole galatu. Raf. Tole. Yalla galgala gaarii. Tole nagaa. Maali uummanni akkana beela na bulchuu edanii waan nyaatan namaan kennanii suuqaraas dhufuu dhabaadhe suuqaraas buluu dhabaadhe. Nyaata amma asitti fidaare? Amma asitti hin fidin yoo amma asitti finnee nu nyaachuu eegalle itti urgaaya. Kanaafuyyuu rafnee xiqqishoo rafnee kaanee nyaanna. Ani garuu nyaadhuufuma keetiif nyaatta malee kai kaanee yaa rafnu. Tole ati nyaachuu waattu sana naqaaree. Ani keessummaa kiyya dhiisee too nyaadhu beelu. Deemachi deemi rafa. Beelli na ajjiise yaaki uummata akkamiiti yaaki hoo nyaata xiqqoollee waa dhiisanii jiranii laata wayi amma rafuun dhabanii ka'ee waa barbaada suutuma.
ummata akkana ha sunyaanni kun hundi jiru qooba na bulchuu jedhanii Fazia. Kai me daga ne muti nyaanna so nyaatin irrina nan kute kai iti nyaata no fidu. Uf nyaata maal jette rafika irrina sin qabne gaama. Kai no fidi me kai no fidi. Anga abso yo an qamarsin bulun dandawani. Keessummaan rabbiitu agabuu bule maal taa'oo burte. Keessummaan rojjetti. Halkan takkitti yoo. Kai waan tokko so no fidin qullaa dhufe. Maa nyaata miti deemi. Oh, maal nyaate? Keessummaa sanii akkan kennineef na nyaadha odoo jedhu namtichi hin falfalaan kun akkasitti maaltu nyaate? Hantuuta moo maaltu akkatti xarage? Hai! Maal jettan jiru midhaan? Nyaanni nuuf qopheessitamoo? Nyaanni qophaa'een jiru saayinaa duwwaa jira. Dhageessa. Akkaan si dhagaye kana warri ollaa akkas hin dhageenye. Maaliif? Maaliif harka jawaartu keessa jira akkasiin hin jenneefi. Isaan soba dubbatanii ani immoo dhugaan dubbachaati jira beektaa dhugaa. Awoo kaa amma soba dhiisitti deemti nyaata nuuf fidi kaa nyaata nuuf fiddu malee ani oowwii na qabatee jira. Injiru siin jedhaa bar injiru saayinaa duwwaatu jira. Anta ban danda'a eenyu nyaate moo na dhokattee deemtee nyaattee dhufte. Anummaan anaas si dhokadhee nyaadhu dhiisitan odoo jiraateewu si fuuldura hoggaa ati teechee nyaattu ani inumaa nyaadhu keessummaa gabuu bulcheetu. Akkin jedhe keessummaan sun nyaatinna. Keessummaa waan akkas godhu natti fakkaatu ana garuu. Ayi osoo yeroo ati wajjin nyaanna naan jettu san osoo isa wajjin nyaannee maal qaba akka inni kophaa ofii ka'eetti nyaatee rafu. Yeroo akka mooyyuu kophaa kiyya anuma qofatu nyaatee bula jechuun kophaa kiyya nyaadhee bula jechuun sun lakka kophaa faa du'an jechuudha. Kanaafuu namni nama wajjin nyaate nama bo'oof ni argata. Akkuma gaaraa sitti jigamoo namni sitti jiguu namtichi jedhee san gartee gaarri irratti haa jiguu jedhee namtichi maaliif jennaan namatu narraa ol qabaa. Kanaaf anis osoo nama wajjin yeroo baay'ee nyaadhe akkanatti hin miidhamu. Amma booda barumsa naa ta'ee jira. Kai na bira amma booda kophaa nyaadhu. Hin dagadhuuyyuu. Baga nyaatameeyyuu. Baga nyaatame. Maal uummanni akkana hay mana kanatti waa hunda abbaanuu barbaadatee fudhate malee namaan kennanii laata. Maali mana akkana buraatiin qabani ofiyyoo barbaadatan malee akkuma nyaata barbaadadhisanitti namni naa kennu hin jiru na fakkaata. Mormi na cabee ofuma barbaadadha. Rabbii kiyya. Ini kanal deh.
biyyee isaa nyaattu. Boraatiin akkana jiru osoo jiru lafaan raffisanii. Mattara mana kanatti adaa waa hundaaf maa fudhatan. Fozia. Ay. Berarti ki enu furate ese gotun yela. Fozia. Ati maa inni sagalan namoo waan torba keessa. Maal berarti ki ese got si fura yela. Borratti maalis si jala fuudhaan yeroo fuutti jiraannu. Ka tu funa enu furare berarti ki. Berarti ki enu fura kuno kee kunoti. Kinoo ani hin argine maal jechuutti hirtaate fayyaan qabdu. Berarti ki enu furare. Ana maal gaafattaani akkuma si rafutti jira. Hanga boraatti si jala fuudhan ati eesseerti. Ani ni rafa. Irrafta. Ati gawwaadha. Ani ija lamaan rafte. Hin dhageenye waan Jawaar jedhe. Ija lamaan odoon ta'ini ija tokkoon rafaayi jedhe. Keessattuu yeroo ammaa kana ilmaan Oromoo. Ati akkamitti akkana jetta? Ati kana jetta oo ija lamaan hin rafte. Har'a tiraasii si jalaa fudhatani. Borummoo firaashii fudhatani. Firaashii jechuun immoo ardii Oromooti. Ija takkaan rafi yeroo ammaa Oromoon ija takkaan rafa.